Aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa samii torban gubbarraa si jaallatu ni feeta. Akka jaalala hawaasa keessatti illee, nama keessatti illee jaalala guddaa itti argattu ni feeta. Hadiisa ajaa'ibaa tokkotu jira. Sahal bin Sa'ad Saacidii rahimahullah radiyallahu anhu ardaah odeessee, Imaamu Ibnu Maajah rahimahullahu ta'aalaa hasan godhe hadiisa kana, ulamaan biraallee baasanii jirani. Gaafa tokko namni wahii Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam dhufee, "Yaa ergamaa Rabbi, waa si gaafachuu fedha, wanni kunis mee waan tokko naaf ibsi" jedheen. Maali laata dhiiroo? Gabaabinatti wanni inni jedheen, "Hojii wahii naaf himi yaa Rasuula Rabbi" jedheen. Kan yoo ani hojii san hojjadhe jalqaba irratti Rabbiin kiyya na jaalatu. Akkasuma kan yoo hojii san ani hojjedhe jaalalli hawaasnis jaalala naaf itti qabaatu mee naaf himi yaa Rasuula Rabbi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Yani gaafii ajaa'ibaati bar. Sahabaan gaafiin isaan gaafatan waan nu sila har'a osoo gaafanne jennu kana hunda isaantu nurraa xumure. Mee gaafiin kun sin ajaa'ibsiisu? Waan yoo ani dalagee jedhe Rabbiin na jaalatu, hawaasni illee irratti na jaallatu, yani jaalalli hawaasaa irratti itti naaf dabalamtu mee maali yaa Rasuula Rabbi naaf himi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Waa hedduun himneef. Garanas hin deemne, garanas hin deemne, gabaabinumatti jecha lama qofaaf geessan. Waan yoo ati hojjatte Rabbi itti si jaallatu, waan yoo ati hojjatte Rabbiin subhaan namni hawaasni illee ittiin si jaallatu gabaabinumatti himaniif. Maali laata dhiiroo? Isa jalqabaa, "Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allahu" jedhaniin. Duniyaa tana keessatti gabaabbadhu, Rabbiin si jaallachuu yaqiinii jedhaniin. Duniyaa tana keessatti gabaabbadhu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si jaallataa jedhaniin. Lammaffaa, waan hawaasa bira jiru, waan nama bira jiru irrattillee gabaabbadhu, namni illee si jaallataa jedheen. Obboleeyyan keenya, jechi kun jecha qaa'idaa Islaamaa keessatti jecha akkaan barbaachisaadha. Hiikni isaallee akki jedhutti, waan Rabbiin duniyaa keessatti gabaabbadhu Rabbiin si jaallata jechuun waan haraama adda addaa irraa fagaatu, duniyaa irraa gabaabbatu jechuun hin hojjetatinii, hin qotatinii, hin barsiisinii, ofirraa taa'itinii takbiiraa tasbiiha godhi jechuudha miti. Duniyaa keessatti gabaabbadhu jechuun waan haraamaa irraa, oomisha haraamaa, waan silaa shakkii sitti godhu tokko irraa, waan silaa qalbii tantee busy si shaagalu tokko irraa fagaadhu jechuudha. Akkasuma jechoota adda addaa irraa, namaan tuquu irraa, ufiin tuquu irraa, haraama irraa fagaatu keessatti nama duniyaa irraa gabaabbatu ta'e, rizqii halaalaa qofa nyaadhu, rizqii haraamaa jettee waan shakkitu tarii haraama moo halaala waan jettu hunda irraa fagaadhuuti. Az-zuhdu fi duniyaa jechuun isa kana. Ulamaan Islaamaa gariin hattaa homa halaalaallee yoo qalbiin isaanii itti hin gammadin warra dhiisantu jira ulamaa Islaamaa keessa. Zuhdi jechuun osoo dandeessu, osoo fudhachuu dandeessu, osoo qabatu dandeessu Rabbiif jecha irra gabaabbatu. Gaafa kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala si jaallata jedhaniin. Idan number one, tokkoffaa maal inni Rabbiin nama jaallatuudhaaf? Duniyaa tana keessatti maala yaanii wantoota adda addaa, waan haraama nama geessan, waan tashwiisha nama godhan, waan shubhaa walitti nama fakkaatu keessa irrumaa qulqulloofte, lakki kuni halaala, lakki kuni haraama, maal sheebaloo akkas jedheemi, maal sheebaloo akkas jedheemi, maal laa, irrumaa uf qabdee ati qulqullooftee jennaan Allahan biratti jaallatamte. Lammaffaa, hawaasni yoo akka si jaallatu feete waan ilma namaa bira jiru irraa gabaabbadhu jedhaniin. Jecha ajaa'ibaati kunis. Fakkeenyaaf, yoo qabeenya tokko, mallaqa tokko namaaf liqeessite, mallaqa saniin nama hin cinqin. Yoom naaf deebifta? Iftaan har'a naaf deebisi, guyyaa boruu naaf deebisi, guyyaa iftaanii naaf deebisi, mallaqa san eessa keette, maal goote jettee nama hin cinqin. Yoo namni ammoo waa sirraa barbaadee jedhe qabaannaan namaaf kenni. Wantoonni jaalala hawaasaa namaaf kennan irra arjaa tahuudha. Uf gadhiisuu tahu. Waan hawaasni si bira kaahate daftee ofirraa deebisu, waan hawaasa bira jiru ammoo, waan nama bira kaa'atte ammoo ittiin nama dararuu dhabu, irrumaa gabaabbatu. Namni yeroo kana aqli keessatti maal yaada?